Salsalli caaltuun tiyya jaalattu dhufe. Itti himuun ni yaamaa dhiisi silaa qaraatee wayii qabdi. Intal caaltu simbaanu hoottu filmiin ati feetu dhufe ni laatta hoo. Intal caaltu si yaamu hoottu illee filmiin ati jaalattu dhufte hay. Dhufe. Hin feetu. Baga dhufte baga dhufte. Silaa deemetiin akka sargis si fidaa miti baga dhufte. Kunoo egaa. Hin fedhu hin fedhu laaluu. Oof intal yoomii asi hay gaafa fatanaa keetii ciniinnaa 5 fi dhiiticha 2 fi habala 3 fudhattee sanmaa wajjiin filima seentee laalle tumuu dila kanaa wajjiin wallaalle intal maaltu si dhalate hay. Na yaadachiisin xabaasan haga ammaan irraan deemne. Bas amma yaadatu na jira yaadatu na jira. Mashguula hedduun mashguula saniifi. Na dhiisi na dhiisi hin laalu hin laalu hin laalu. Allahu akbar Allahu akbar hay mukhiin te yaadu eegalte maaltu si dhalate maaltu haara. Maama maama dhalaan cinaa namaatii miti. Ee. Dhalaan akka dhiiratii miti. Ee dhiirarra caalti. Ishiin akka dhiiratti dalaydee jiraatu hin qabdu. Hay ee siin hin jenne ee onnee na dhaabde maali? Tarararaa dalaguu hin yaade ummii. Maal? Saniif jechuu ani wanni yaade samara kana keessa tarararaa dalaguu. Laal caaltu ufitti nan kaasin ufitti nan kaasiniin siin jee caaltu dubbii nan barbaadin. Natti miin silaa wanni fuula dura kiyyee yaadeef akka fuula dura shaariyaa irratti darbamee sareen irratti miinee fi miti. Maal jettee maal jettee afaan qabaddu mee sareen sareen nyaattu. Silaa ati teessee na kafaluu qabda badala teessee kana godhi kana godhi jettee na gorsuu qabdu. Ati haadha akkamisee. Afaan qabadhu wareen nurraa dhaabi mee wareen nurraa dhaabi. Hay erga yaaddeefu maaliif gizma takka murteessin? Maama baran qarraruu wallaaleetii miti bar waan 3 fi 4 waan 5tu narraa walitti laaqame. Addaan filatu wallaaleetii bar maama. Yaa maasha Allah 4 fi 5 hay maal faa maal faa ammas? Jechuun akkanaa fi akkana ee. Maal faa mee? Doktora moo? Saayinsistiidha moo? Barsiistuu maali mee? Astanaagaajii aeropilaanaa. Mana nyaataa kam dalaguu feete hoo? Mana nyaataa kamiin si hay mana nyaataa kamiin si dalaysiisa? Egaa ati maxbakarraa as kubbaayaa asiiraa tokko gannaqaa rubuu isaa fidda mee mana nyaataa kamiin si dalaysiisa? Maama astanaagaajii mana nyaataa yoomiin siin jedhan? Astanaagaajii aeropilaanaatiin. Aeropilaanii. Si haa bararsiisu hin jedhu jiruu tiyya keessa. Garsiisa ishaaraan hin garsiisa maal dubbi guddoo seete dalagaa guddoo miti bar waan basiixa maama hay. Isin sila nun saafarsiistanii yoo ni saafarre jetteen jennes nu dura dhaabbattan. Yaa horii astanaagaajiin bar aeropilaana irraa hin buutu. Maqmaaf saafarti malee aeropilaana irraa hin buutu. Maqmaaf bararti malee aeropilaana irraa hin buutu. Booda yoo bikka takka xumixee nam 500 fi nam 400 ajjeeste sababa kee du'an morma kee gubbaa jirti yoo nam 400 fi 500 sababa kee du'an hay ruuhiin isaanii morma kee gubbaa jirti saniifuu siif hin ta'u. Hayyoo haxarri itti dhufe kana akka haatiin akkasitti garsiisa malee maaliif naaf ja'anii naan ja'anii du'an naan hin du'an hay. Hayaa dhiisi dhiisisan. Yoon barsiistuu ta'e yoo yoon barsiistuu ta'e yoo nu biratti waan ja'anii jira namni waan takka hin qabne hin kannu ati eessaa fiddee kannita inumaa barsiistuu ta'a jette. Hay ati maa karaa hunda na dura dhaabbatte na dhiisi ofirraa karaa kiyya anumti haa baqaysu hay maali? Eetiin mataa kee addaan si banamoo afaan kee waliin qunxuuxa. Baalage. Bayoo saabjektii xixiqqoo barsiise waan jabaa miti waan ulfaatuu miti. Mee maali mee saabjektiin sitti laaftuudha? Yaa Allah, wanni hundi saabiidha, wanni hundi ni ulfaata. Maal naa wayya duuba? Khalaas maama, ofirraa yoon doktora dalagee hoo? Doktora horii moo? Hayi deebitee natti kofalta ammas. Hajoollee moo? Lakkii lakkii xaaxaa akkanaan danda'u galgalaan na bilbilanii haan mataan owwee fi taan garaan yaase ja'anii waan na yaamaniif an cinqii cinqii akkanaan danda'u dhiisi dhiisi narra. Wallaahi dhugaanuu haqa qabda. Dadhabaa ooltaa ofirraa reeyya maaltu si cinqe? Hayyee khalaas doktora ilkeedhaa akkam jetta? Yaa hin bareedu an ilkee dalaguun fedhu. Haya ijaayoo. Lakkii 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 hin fedhu. Yoon dingata xiyyaara leezaraa itti ida'ee ija qaallicha daran beeksee saniifuu waan akkana waan akkanaan seenu an ijoolleedha sanuu yoo hidhaana naqanee cinqii akkanaan danda'u miyyee na dhiisi na dhiisi. Maal jettee ati ijoolleedha? Wallaahi ibliis mataan isaa guddaan sunuu akka ijoolleen tahin siif shaahida. Ibliisin achi siqi jettee bakka isaa teessa. Maama fikiraa takkaan qaba. Hayi yooniin faashinista dalagee hayi warri maaligaa intarneet irra yuutiyuub irra taa'anii meekaap tuutoriyaalii fi faashinista fi jinnii jedhan naa oli anis intala sagalitti dhaladhe isaanis intala ilmaan sagalitti dhalatanii maaliif akka isaanitti yoon hin dalagee hayi nin beekaa bar lakkii lakkii nin beekaa bar akka ajaa'ibaatiin godhame hayi sanuu wanni kun maallaqa baasaa bar maallaqa xiqqaan sahin maallaqa guddaa baasaa hayi eegaa ummatii Hayi booda arustittiin baasee jettee yoo jinni ayinataan gabbaaste ha wallaahi ilaal uleedhaan situmanii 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 silleen dhiisan janaazateetiin na deebi'asaniifu ofirraa dhiisi waan akkanaa ofirraa dhiisi waan akkanaa. Hayi ummii amma hoosirra godhee fuudhee suuraa ta'e Instagram irra Instagram peejii Instagram kiyyarra kaa'ee akkasitti namni akkamitti itti nu dhufa? Wallaahi ni argitaami ummii. Hayi maallaqa qaba dhugaadha. Hayyee. Hayi atis isaanii gadi hayi intalti tiyya bari isaanii oli. Hayi deemeetiin fidee dhufa na eegi na eegi. Hayi maallaqa nuuni baasisiisti horiin tun. Mani ilaala yoo hundumaa maallaqa nu baasisiisti. Hayi callaa. Wii micii wanti na gammachiisiisu seeti. Wallaahi alhamdulillah alhamdulillah. Hayi ummiyee imaan kee firraa haqi haa booda waan ani itti laffe yoo narraa balleessite yoo hayi imaan kee firraa haqi ummii. Hayyee hayyee firraan haqaa hayyee hayyee hayyee. Ummiyeen soso'in haa. عادي. Waaw! Waanuma bareedda! Waanuma bareedda ummiyyee! Si garsiisu? Dhaab dhaab dhaab. Meeshaa kana ofirraa fuudhee si garsiisa. Laa ilaaha illallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Yeroo deebi'e. Takka, lama, sadi. سلام قول من رب الرحيم سلام قول من رب الرحيم نادرة خاتو هاي مي وني تكن بران جرتو Xayyaara si haa xayyartu. Ummi hayda barsiistuu maaddaa maaddaa jechuun maal jechuu afaan Oromoo dhaabbu. Booda yoo bikka takka xumixee nam 500 fi nam 400 ajjeeste sababa kee du'an ragabaa ta'e keessa jirti maali yaa ragabaan. Ragabaa. Mudhii ta'e gubbaa ishee. Morma kee gubbaa. Morma kee gubbaa jirti.